Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Aduun guyyaa har'aa isinitti baate aduu guyyaa qiyaamaa isinitti baaturraa rabbi isin haa hijaabu. Teessumni isin har'a biyyarra teessan afaa jannataa keessatti rabbi irra isin haa teessisu. Namni dhuftee iddoo kanatti argamte ka naannoo kana guutuu dhaabbattee sagantaa kana dhageeffataa jirtu yeroo bakka kanaa miila fuutu fitnaan addunyaa akiraa hundi sirraa harca'u. Guyyaan kun guyyoota kurnan addunyaa akkuma rasuuli rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Abdullah ibn Abbaas nabi Muhammadiin gurra isaatiin dhagahee sallallahu alaihi wasallam guyyaan addunyaa keessaa guyyaan hojii kamuu hojii khayrii rabbi jaallatu yoo dalagan guyyoota birootii wal hin madaalle guyyoota kurnan kana jedhan. Sagantaan keessan guyyaa har'aa jalqaba guyyoota kurnanii san irra aanee kun tafaa'ula bareeda rabbi milkii nu asii nu haa galchu. Haasawa ulfaataa, haasawa guddaa, barnoota guddaa of keessaa qabu yoo aduun isin darartee teessumni lafaa isin quuqee dhagahuu dhabdan malee haasawa sheeka baabaa keenya hayyuu keenya gaaddisa nuti har'a qabnu mee yeroo takka rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu aamin jedhaame. Namoonni akkanaa kun waggaa 100 keessatti yeroo takka dhufu. Namoota akkanaa hedduu hin qabnu. Nama akka She'amiin Ibroo nama of gadi qabu ka ganda hundatti warra biyya sanii fakkaatu nama of hin tuulle jabaa nuti qabnu keessaa tokko rabbi umrii isaanii nu haa dheeressu. Ulama'a keenya ka biyya kanaa diin walirraa fuudhaa waggoota dheeraa masaajidaa fi madrasaa keessatti eegaa guyyaa har'aatiin gahan hunda isaanii rabbi irraa haa jaallatu. Guyyaan har'aa guyyaa dargaggootaati. Sagantaan har'aa sagantaa dargaggootaati. Dargaggeessi utubaa diin al-Islaami. Biyyoota Islaamni waggoota dheeraaf bulchaa ture. Yoo seenaa isaa duuba deemtee dubbifte irree dargaggootaatu cabsee toohidaan biyya faahee shirkii daaratti afee Islaamummaa addunyaa keessa babal'ise. Biyya tokko, ummata tokko, hawaasa tokko fuuldura isaa tilmaamuuf ummanni tokko booda maal akka ta'uu deemu, hawaasni tokko maal akka argatuu deemu, bakka kamitti akka kufuu deemu yookiin tabba kamuu akka gahuu deemu wanni ati tilmaamtuun dargaggeessi isaa har'a eessa jira, har'a eessa oola, barumsa irratti hagam jabaadha, bakkuma inni har'a dhaabbatu laaltee borii isaa tilmaamuu dandeessa. Kitaaba shira Yahudaan Islaama irratti xaxxe aalimni tokko kitaaba maqaa isaa Al-Yahuudu waraa'a kulli jariimaa kitaaba jedhu tokko jira. Maqaa kitaaba san keessatti warra Yahudaa keessaa tokko waan jedhe biyya tokko diidee seenaa keessaa balleessuuf taarika gubbaa dhabamsiisuuf jabeennaa fi ulfina sharafa biyyi sun qabdu keessaa isii baasuuf waa sadi qofa diigi jedhe biyya san keessa. Biyya tokko waa sadi keessaa diigamnaan biyyi sun daaratti afamee jira. Nyaatuu dhuguun, foon nyaatanii juusii dhuganii jaakkettii guutanii deemuun seenaa miti. Baay'atanii wal horanii mana tokko keessaa namni 20 gadi yaa'uun, hojjetanii fooqii tuuluun konkolaataa oofuun taarika hin ta'u. Taarika jechuun seenaa jechuun sababa kaayyoo guddicha kowniin kun uumameef, ardiin kun uumame, samaawaanni kun uumame kalimaa laa ilaaha illallah qabachuudha. Namni laa ilaaha illallah hin argatin maata maytatal jaahiliyya du'aansa fokkataa akka raqa saree fi harreetti du'e jira. Laa ilaaha illallah malee ilmi namaa sharafa tokko hin qabu, ulfina tokko hin qabu. Namni shirkiin laaqame shirkii jechuun gantummaa guddicha addunyaa kanaati. A'zamu khiyaanatin fil kown. Gantummaan guddichi addunyaa Sagaleen dhaga'amaa? Warri garaan haa dhageessanii? Rabbii dhabama irraa addunyaa kana uume. Ilma namaa hin jirre dhabama irraa isa fide. Nyaachisee obaasee lubbuu itti godhee qilleensa inni harganu. Atami irraa qabee seeliiwwan qaama kee keessa jiru hunda rahmata ofiitiin soore. Si uumee duniyaa kana si fidee yoo isa dhiiftee ka biraa gabbarte gantummaan kanaa oli jira. Rabbii ganamaa galgala sakandiif daqiiqaa gadi waan jiruun hunda si to'atu jireenya kee guutuu dhiiftee yoo ka biraa shakkarte gantummaan kanaa oli jira. Rabbi shirkirraa nu haa seeru. Shirkiin yeroo ammaa dargaggeessa keessallee bifa haarawaan seente. Nashiidaa fakkeessanii muuziqaa ammayyaa fakkeessanii dhimmi baaroo baaroon dulloomtee biyya keessatti gadi dhaamtee turte aadaa godina tokkoo aadaa biyya tokkoo fakkeeffamtee Tiiktookii fi Feesbuuka gubbatti bifa haarawaan miksarri haarawni godhameefi Muuziqaan haarofni dalagameefi yeroo takka takka xiqqoo rasuula keessa buusaniin faarsanii sanirraa kan hafe shirkii ulama'ni keenya dhiiga itti tufee dafqa adii itti xuruuratee itti hidhamee itti tumamee as jira kunoo dhiirran shirki irra dalagaa turte dukkaana kana keessa taa'an rabbi isaanirraa haa jaallatu laffaatii jarri sun laffaate amma bifa haarawaan aartiidha jedhamee maqaan isaa moggaafameefii aartii naannoo wahii jedhamee shirkiin bifa haarawaan dargaggeessa keessa seentee jirti. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam akhwafu maa akhaafu alaa ummati ashirku al-asghar shirkii xixiqqoo ummata kiyyarra sodaadha jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wa sallam shirkiin xixiqqoon Rasuulli baanu achitti arriyaa agarsiifatuudha. Har'a xixiqqoo sanii miti gurguddama kana kama salaatu kama gaafa da'waa istaadiyeemii dhufee guutu, gaafa sheekkonni dhufan istaadiyeemii fi galma guutuu keessaa bookkisu, gaafa ramadaanaa masjida jalaa gubbaa fi gibbii isaa guutuu guutu, har'a bifa haarawaan shirkii karaa muuziqaa baarootiin seenee jira. Muuziqaa fi baaroon tokko miti. Yoo akkana jedhu namoota hedduu akka dhukkubsun beeka. Namoonni shirkiin akka xuriitti keessatti hafte keessaan qulqullaa'in hin quuyxi dubbiin tun baay'ee isaan nyanyaatti keessa. Shirkii jechuun immoo amma Sheek Huseen ta'ee maalii ta'ee miti mata duree sanii miti. Bareechanii bifa haarawaan dargaggeessa keenya karaa tiiktookii karaa feesbuuk adda addaatiin shirkiin bifa haarawaan seentee jirti. Mee warri baaroo bilbila keessaa qabdan baaroo yoo jennu bar Muuziqaan haraama malee shirkii miti. Muuziqaan fi asahi qawli ulamaa madhaba arba'atti muuziqaan haraama. Yoo Ibnu Hazmi kitaaba isaa keessatti khaalafe malee ulama'ni kibaarri mu'tabarri muuziqaan haraama ta'uu irratti walii galanii lafa kaa'an. Muuziqaan kalimaa kufrii of keessaa hin qabdu. Yoo qabaatte isiilleen kufrii jedhamti, shirkii jedhamti malee muuziqaan jedhamtu. Baaroon immoo kallattimaan ilma namaa fuudhee sadarkaa rabbiititti ol dhiyeessa. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Jechoota baaroo dur mashaayikni keenya takka takka qoma isaaniitti qabatanii ittiin daa'waa godhuuf godhan ni jijjiirti takka takka. Har'a haasawaan haasahuu deemu keessa buttee dubbiin tun asii na naannessite malee kana haasa'uufii miti. Garuu baga haasawe. Dargaggeessi karaa yuutuubiitiin ta'ee karaa tiktookiitiin ta'ee mana miimoorii seentee miimoorii kee moobaayila kee keessatti jechoota shirkii haqa rabbiin kophaa isaatti qabu makluuqaa qooddu haasawa fokkattuu ka osoo gaaraan dhahanii gaarri caccabu ka osoo samitti ol dhoosanii samiin bututtu shirkii jechuun akkasii bara yoo har'arraa bilbila kiyya keessa sooshaal miidiyaa kiyya irraa of tiksa jette milkiin addunyaa akiraa mana keessan haa seentu isiniin jenna mee warri Har'arraa qabee waan shirkii jedhame tan beeku irraa baqadhee tan beeyne ulamaa itti gaafadhee irraa baqadha jettan harka baasa. Allahu akbar. Haasawa isinitti hin dheeressu. Qabxiin barattoonni waggoota lamaa waggoota sadan kana godinoota adda addaa keessatti keessattuu gara ijoollee Islaamaatiin kufaansi barnoota keessatti bifa haarawaan jalqabee dhufee jira. Magaalaa tokko keessa namoota kumaatama keessaa namni 13, 14, 15 qofti dabru jechuun hawaasni kun boru kufaansa akkamii keessatti akka kufuu deemu hubachuu qabda. Biiroo barnoota Oromiyaa qofaa miti ka rakkoo qabu. Social miidiyaan har'a mana keenya takka takkaan seenee tortora sammuu ka jedhamu yeroo ammaatti moggaasni social miidiyaadhaaf kenname tortora sammuuti, dhoqqee sammuu. Waan namni hin baratin, namni Rabbiin hin beeyne, safuu hin beeyne, aadaa biyyaa hin beeyne, namni namooma waan jedhamu fireen takka qaama isaa keessatti hin argamne har'a live bahee miidiyaa godhatee beekamtii argateef gabbahee dhoqqee inni isinitti gadi dhoobu dargaggoonni keenya har'a san waraabatee barumsa irratti qormaata isaa irratti dhiibbaa fidurraa biyya 200,000 300,000 ilma namaa of keessaa qabdu keessaa namni 15 20 qofti dabru jechuun kufaansa kanaa oli maal eeyda? Jira kufaansi kanaa oli? Karaa barnoota ittiin kuffisan aduwwiin islaamaa bifa adda addaatiin duraanillee nurratti duulaa turanii of beekee islaamni biyya keenyaa barnoota seenee jira. Har'a tokkoffaa karaa social miidiyaatiin warra garii duubaan maallaqni kafalamee fi akhlaaqa keenya irratti warra duulu, warra safuu keenya irratti duulu, barattoota abdii boruu kan abdii boruutiyyuu miti abdiima boruu sanuu ka ijaaru isaani. Lammaffaan karaa falfala mana barnootaa keessatti hojjetuudhaan ijoollee keenya bifa adda addaatiin ija jaamsan mana barnootaa hedduu keessaa odeeffannoon jira. Waliigalatti haalli barattoonni keenya yeroo ammaa keessa jiran tokkoffaa qo'atuun hin jiru. Gaafa qormaanni dhufe qofa halkan san hirriba zarrasee bulee akka waan barnoota halkan san dhuguu waa waggaa tokkoo guutuu. Hirribni halkan takkitti ati dhabde sun immoo barumsa ati qo'ataa bulte guutuu zarrasee wayita ati dhuftu waraqaan adii qofa. Qormaanni achitti kufa. Wayita qormaanni dhufe qofa du'aa'ii naa godhaa jedhanii deeffatuu miti waggaa tokko guutuu karaa kamiin beekamtii argadhaa viidiyoo qofa waraabuu fi suuraa ka'uu qofaan social miidiyaa jala deemuu qofaan barnoota miilaan irra deemanii yeroo qormaanni dhihaate sheekota dhudhaqqabaan barnoomsa hin ta'u. Furmaata hin ta'u. Dubbii tana barsiisonnis ulama'aan biyya keessa jirtanis manguddoonni illeen yeroo godina tokko keessa namni 100 qofti bahu nama miliyoona keessa miliyoona 8 9 keessa namni 100 200 qofti qormaata tarkaanfatu kanaa ol kufaansi hin jiru. Kuni dubbii har'a madirakii irra dhaabbatanii haasawanii ifa walii godhanii dubbii tana furmaata itti godhanii miti irra dalaguu gaafata. Barattoota keenya barumsa isin barattan barumsa mindaa ittiin nyaattan qofa osoo hin taane barumsa ittiin uffata gurraacha san uffattanii ittiin shallaltan osoo hin taane barumsa sartifikeeta waraqaa fuutanii girgiddarra laxxaftanii sartifikeetuma ittiin lakkooftan osoo hin taane barumsa islaama ijaaree dhukkubsataa baadiyyatti har'a harki fayyaa dhaqqabuu dadhabe dhaqqabdanii qonnaan bulaa siistama ittiin qotee bifa ammayyaawaadhaan oomisha isaa sirnaan bilcheeffatu bira dhaqqabdanii teknoolojii fi saayinsii shari'aan islaamaa nuu hayyame ka diinal islaamiin khaddamu ka ilma namaa tajaajilu utubdanii fiddanii barumsa har'atti qofa daabboo ittiin funaanattan ka shintibeetii qofa ittiin qallabdan qofa osoo hin taane barumsa seenaa keessatti kallacha seenaa gubbaa ittiin teettan Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Gufuu barnoota isinitti ta'u hunda Rabbi isin jala haa cabsu. Qormaata amma isinitti deemaa jiruu fi qormaata dhufuu taa'u hunda Rabbi najaa isin haa baasu. Qormaata waraqata irra barreessitan qofaa miti qormaata jiruu duniyaa ta gaafa aakiraallee Rabbi najaa isin haa baasu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Allahu Akbar. Takbiir. Nu keessa turaa nu keessa bulaa jennaan Allahu Akbar.